Chafen yai dila frafa wa galam me subaroji chafe jaye sotain. Utini lapsi gurumma in hangof kay oji gumi chalal tu her motu mana nor mar debin murte suf bayrat mariat ademsa. Utini che khes dab khat yesan. Kore da bit imbulchin seraf kabeen nama. Abu gabre ruge safi. Ugana wajir komishini hi kaher motu mana nor miya abda moze mame. Ujini her ba sufi ihu. Kasu murten kenam khamiju. Akata heri chati wal simu malejit an. Seron ni bahan. Sirnicha guutu taasisuun lafa qabsiisuu irratti hanqina kan qaban ta'uun yaada abbootii dhimmaa fi yaadota miseensota gumiitiin kaan irraa qaawwi seeraa akka jiru adeemsaan hubatamaa waan dhufeef xiinxalli barbaachisaan geggeeffamee seerota hojiirra jiran fooyyessuun rakkoolee kana furuun akka danda'amu labsiiwwan armaan olitti keessa labsiin lakkoofsa 168 2003 irra deebiin fooyya'uun barbaachisaa ta'ee argameera. Wanni guddaan giddugaleessi godhatameetiin ilaalamu maalinni qaamolee mootummaadhaa daangaa kana keessaa otoo hin bahin hojii isaanii raawwachuu qabudha. Kunimmoo akkuma kabajamoon ibsanitti sirna olaantummaa heeraa wajjin qajeeltuu olaantummaa heeraa wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Wuxinichi baayirraattis miseensonni caffee siyaataaf gaaffii qabanis haasan. Muummichi ji'a sadiitti al tokko ta'a. Ji'a sadii keessatti ammoo deebisee komishinichaaf gabaasa jedha. Walitti abbaa dhimmaa kana naannoo ji'a jahaa waan jalaa turu fakkaata. Kan keewwata lama jalatti kaase. Abbaan dhimmaa sun iyyachuu malee guyyaa isaa murtaa'uun beeku jechuu fedhii walitti qabaa koree kanaatiin kan murtaa'u malee rakkoo nama saniitiin yeroo kaa'amee keessatti fayyadame rakkoon isaa akka hiikkatu isaa gochuu irratti hin rakkisaa waan jedhu kana qaba. Kun yeroon isaa akkamitti ilaalameeti waan jedhu kana yoo ibsitti kenname gaariidha jechuudha. Yaadaaf gaaffii miseensota caffeerra ka'eef deebii kan kennaan hoogganaa attaanaan biroo abbaa langaa walii gala Oromiyaa Abbe Mellees Abbaayinee gumitan akka dhaddachaatti ilaalanii dhufuun hanqinni barnootii wal qabate jiraachuu haasan. Falmii yookiin waldiddaan dhimmoota heeraa dhalachuu danda'u qaamolee mootummaa gidduuttis dhalachuu danda'u. Akkasuma immoo abbaan dhimmaa murtii mana murtiitirraa yookaan dhimma manni murtii qabatee jirurraa illee akkuma labsii keessatti mul'ata. Otoo dhummi kun murtaa'in wanti nurratti wal falmini kun hiika heeraa barbaada jedheetoo abbaan dhimmaa gaafata taanaan wal falmitoota lamaan keessaa tokko yookiin abbaan seeraa kaka'umsa isaatiin otoo murtii kana murteessin heerri mootummaa naannoo Oromiyaa hiikkamuu qaba keewwanni kun hoo jedhe gara gumii kanatti erguu akka danda'udha. Gumiin kun murtii dhumaa miti kan kennu yaada murtii dhiyeessa. Akkuma fakkaattoo mana maree federeeshiniitiin jechuudha yaada murtii yookiin hin dhiyeessisu jechuu danda'a. Lakkii dhimmi isin fiddan kun hiika heeraan barbaadu jedhee abbaa dhimmaatiif yooma san deebisuu danda'a ta'a. Kun labsii keenya duraanii keessatti sirni ittiin wanni kun sirriitti keessummaa hin turre amma labsii kana keessatti ifa gochuuf yaaddameera jechuudha. Wuxinni labsi gurummaa in hangoof gahe hojii gumi calaaltu heera mootummaa naannoo Oromiyaa deebiin murteessuuf baye labsii lakkoofsa 251 215 ba'uunis raggaasifam. Caffeen Oromiyaa jaandaasa xumuraan qaamolee raawwachiif tu'a adda addaatiifis muudamhin. Aluum kanaan komishinar kaffaloota farraa sadarkaa pirezidaantii tanaa qindeessaa kilaastir nageenya Abimees Fimmilaakuun sadarkaa pirezidaantii tana qindeessa magaalaa Abbe Huseen Fayyisoo moogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Aadde Kokkobee Didhaa hooggantuu biiroo paabliik sarviisii fi misooma qabeenyi namaa Oromiyaa Abbaa Haayimee Didiriis hooggganaa investimentii fi indastirii Oromiyaa Abbe Guyyoo Waarii Oommoo hooggganaa biiroo Abbaa Langaa waliigalaa Oromiyaa Abbe Geetuu Gammachuu hooggganaa biiroo qonna Oromiyaa Abbaa Mahammad Guyyee hooggganaa biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa Abbe Daaniyeel Chariinat hooggganaa biiroo daldalaa Oromiyaa Abbe Maatiyoos Sabbooqaa hooggganaa biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa Injiineer Girmaa Raggaasaa hooggganaa biiroo jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa Dooktora Darii Asaffaa hooggganaa dhaabbilee misooma Oromiyaa Abbaa Baadirii Tamaam Umar itaanaa pirezidaantii mana murtii waliigal Oromiyaa Abbaa Galma Waaqoo Dambalaa itaanaa horee dhaabbiin baajataaf to'annoo uraataalee mootummaa ta'uun akka tajaajilan caffeen Oromiyaa muudam hooggantoota kanneen raggaasisu muudamtoonnis caffee fuulduraatti kaakuu galan.